Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, inshaallahu ta'ala arran tanallee seenaa jaalalaa, seenaa haalaan waan jaalalti taate namaaf gad ibsitu qabadheetin dhufe. Laata dhiiroo, namoottan garii garii kan gartee namni amantii yookaanuu namni ustaazaa yookaanuu namni sheekaa waan jaalalarraa hin haasofne itti fakkaata. Jaalalaa jechuun, inshaallahu ta'ala, waan isiin taateen gabaabsee si hima. Jaalala jechuun. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, daawwattootaa fi hordoftoota keenya, inshaallahu ta'ala arraan tana seenaa jaalalaa tana ajaa'ibaa qabadheetiin isinii dhihaadhee dhufe, an obboleessi keessan Hamzaa Sheekh Jaabir. Duba inshaallahu ta'ala jaalala jechuun maali waan jedhamuun seenaa tana keessatti isinii ibsuu barbaada. Ozooniifin achiin seenne dura namoottan garii gariitu jira. Hay sa ustaazonni waa'ee yookaanuu sheekan waa'ee jaalalarraa ni haasawanii, jaalaluma tanaahu isaanii haraam godhaa miti warra je'ee yaadu jira. La, akkasitti yaaddee hin dogoggorin, obboleessa kee yookaan obboleettitii. Ati nama tokko ka Rabbi uume, ka sammuu kanneef, ka gartee waa adda baafatu, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama waa adda baafatu si godhe, namni tokko yoo niifin ebaluun kun akkana, ebaluun kun akkana, ebaluun kun akkana kasiin jedhu taate, waan nama sanii hin dhagayin. Dura dursoo dhufii nama san adda baafadhu jechuudha. Laata dhiiroo, amantiin islaamaa too akkamiin laalti? Waan Hamzaa Sheekh Jaabir haasa'u deemu kana amantiin islaamaa akkamiin laalti? Moo laata dhiiroo, waan amantiitii ala haasa'uu deema? Yaa, wanni kun taarika tokko kan ta'e, taarika gartee dhugaadhaan barreeffamee hojjetamee dalagame jechuudha. San duratti Rabbi subhaanahu wa ta'ala waa'ee jaalalaa kana hoggaa dubbatu kana jedha. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا. ومن الناس ilma namaa kanarraa gartaa jee quraana keessatti, من يتخذ nama godhatu, من دون الله rabbii alatti, أندادا shariika. الله أكبر. يحبونهم كحب الله، يحبونهم ni jaalatan, كحب الله akkuma jaalala rabbi, rabbi silaa jaalachuu qaban sanitti isaanis jaalatan jechuudha. Laal, ومن الناس garii ilma namaarraa ni jira, من يتخذ namni godhatu, من دون الله rabbii alatti, أندادا shariika, rabbiif shariika godhan, يحبونهم كحب الله akka waan rabbiitti shariika san jaalatan jechuudha. والذين آمنوا، والذين آمنوا، والذين آمنوا warroowwan ammoo rabbii isaanitti amanan, أشد حبا لله. والذين آمنوا warroowwan amaneetu rabbi jaalata. Haga isaan waan kana jaalatan caalaa isaantu rabbi jaalataa jedhu. Okay, jecha jaalalaa kana qur'aana keessatti hoggaa kanatti xuyinu, jaalala jechuun jala butamuu. المحب يطيع لمن يحب jedhan. Jaalatan tokko nama jaalatee fayyama waan inni je'u san. Shuuf, sii galee maaltu na nyaata? Okay, dhiifama. Tanaaf ammallee Allah subhaanahu wa ta'ala maal jedha? ومن آياته، ومن آياته، ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها، لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Aayata kana qaccaluu na hojii dhaggeeffadhu. Wamin aayaatihi seenaa siifin jalqaban jirjirin seenaa jaalalaati siifin jalqaba na duraan jirjirin. Dura quraana keessatti waan jaalalti taate laalla jechuu fedheeti namoota garii gariitu jira ustaazowwan kana akkana jajja'aniituma dhalaa harkisuu fedhani. Mee amma dhalaa maalirraa harkisna rabbii keessan sodaadha. Mee rabbii guyyaa qiyaamaa sodaadha jechuun namni tokko hoggaa haasa'u niqaaba godhachuun qaba amma fakkeenyaaf niqaaba godhachuun qaba. Haasa'uudhaaf bareedinuma ittiin dhalaa harkisan sanuu hin qabnu dhugaa rabbii waliin dubbanna. Nama tokko kan akka ofiitti waan rabbi isa barsiise akka ofii sanitti fakkeenyaaf amma Hamzaa Sheekh Jaabir hoggaa waan rabbi isa barsiise namaa himu akka Hamzaa Sheekh Jaabir ta'eetiin namaa hima malee akka ebaluu san ta'e namaa himu. Siigalee qofli aadaatii yaan qofla dhiisuu hin danda'u qofli aadaatii yoo maa qoflaa waa himtaa kan jettan taate akka biraa kan itti himu hin beeku jechuudha kana malee. Tanaaf Allah maal jedha ومن آياته وان tokkichummaa rabbii irra si qajeelchurraa an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja lubbuma teessan irraa qindii isiniif uumuun litaskunuu ilayhaa shuuf litaskunuu ilayhaa jechuun akka isin gama isaanitti hara fudhattan. Fakkeenyaaf amma namootan garii garii ka jaalalaa fi seksii wal qabsiisee ilaaluutu jira. Jaalalaa fi walqunnamtiin saalaa abadan walitti hin dhuftu. Walqunnamtiin saalaa yoo taates dirqiinis godhuu dandeessa. Maallaqaanis bitattee godhuu dandeessa. Garuu ammoo tan jaalalaan godhan paartii jaalalaarraa takka malee jaalala guutuu miti. Walqunnamtiin saalaa tan jaalalaan godhan paartii jaalalaarraa murna jaalalaarraa murna xiqqaa tokko malee jaalala guutuu miti. Namootan garii garii ka jaalalaa fi walqunnamtii saalaa wal qabsiisee jaalala jechuun walqunnamtii godhuudha jedhee yaaduu jira laa. Jaalala jechuun walqunnamtii godhuu jechuu miti. Siifiin hima obboleessa kiyya. Rabbii maal jedhe wamin aayaatihi waan tokkichummaa rabbiitti nama qajeelchaa irraa an khalaqa lakum isiniif uumuun min anfusikum lubbuma teessan irraa azwaajan qindii litaskunuu ilayhaa akka gama isitti haara fudhattan akka isinis gama keessanitti haara fudhattu. Litaskunuu ilayhaa jechuun akka raahaa waliif fudhattan taakka akka hoggaa alaa galte nama yaadatti baafattu akka hoggaa alaa galte nama nyaata sii godhu nama si gargaaru nama gartee waa hunda keessa si gargaaru jechuudha. Sukuuna jechuun ziqii tatti argatta. Waja'ala amma booda fida jaalala jechuudha. Waja'ala kan godhe beeynakum isin jidduutti mawaddatan waddishaallo wuddee hin jaani wuddee maaree waliin hin jaani wuddiin kun achirraa fuudhamee beeka. Mawaddatan jaalala mawaddatan jechuun madda jaalalaa waja'ala beeynakum mawaddatan jaalalaa fi rahma rahmata walii godhuu. Inna fi dhaalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Akkasin rabbiin isinii uumuu kana keessa waan tokkichummaa rabbii irra nama qajeelchitu jira warra fikiraa godhee gallallaaluuf jechuudha. Okay, egaa hagana dubbanne booda jaalaltii amantiin islaamaa akkamitti akka laaltu sii galee jira. Jaalala jechuun waan gartee waa lama jidduu jira. Haadhaa fi ilmoo jidduu jira. Abbaa fi ilmoo jidduu jira. Bineensaa fi nama jidduu jira. Bineensaa fi bineensa jidduu jira. Sii galee akkuma lukkuu fi lukkuu jidduus jirutti lukkuun ammoo hoggaanii fi qillee isii irra teessee baatii meeqa baatii hanga taate irraanfadhee jira dhiifama. Irra teessee eega bante booda qot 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 jettee yaamti. Isii yaamuun san rahmataa fi jaalalaa beeka. Duba seenaan irraa dubbachuu deemnu tun isinitti illee dheeree isa dhiifama. Amma gama seenaa jaalalaa taarikaan barreeffamtee takkatti seenna. Kumaar gurbaa ja'aniin tokkotu jiraachuu ture. Kumaar kun dhalootaan biyya Hindiiti. Seenaa tana iddoon isii irraa dubbisee liinkii diiskiripshina jalaan isinii kaayaa seentanii dubbisuu dandeessan. Seenaa dhugaati jechuudha. Seenaa dhugaa irratti murtoofte. Kumaar gurbaan ja'amu kun bara 1949 dhalate. Gosti inni irraa dhalate biyya Hindii keessatti gosa gartee biyya Hindii tana keessatti tuffatamtu. Tan gartee irra guddaan isaanii tuffatan tanarraa dhalate jechuudha. Ammallee gartee barnoota barachuu ture Kumaar gurbaan jedhaniin kun kanuma gartee amma footoo isaa na cina gartan kana barnoota barachuu ture. Barnoota kanatti hedduu cimaadha. Barnoota kana beekumsa waa fakkii kaasuutii qabaa. Beekumsa kana dabalachuuf jedhee barnoota hoggaanii fi itti fufuu barbaadu barnoonni isaa bakka hin geenyeef waan horii hin qabneef jecha jechuudha. Duuba gurbaan Kumaar jedhamu kun bara 1971 eega gartee barnoota kana itti fufuu dadhabe iddoo tam deeme? Dellii, Hindii keessa biyya Dellii jedhamtu deeme. Biyya tana keessatti barnoota firii kan kennamuutu jira. Barnoota firii kana barbaaddachuuf deemee jechuudha. Barnoota firii kana hoggaa barbaaddachuuf deemu jechuun gaa namni hoggaa barnoota firii kana baratu biyya Hindii san keessatti bakka buluu fi waan nyaatuu fi kana kana qabaachuu qaba. Gurbaan Kumaar jedhaniin kuni waan nyaatus hin qabu, waan dhugus hin qabu, akkanuma lafaa ka'ee deeme. Shoof baaskileeta tokko qabaa. Baaskiila jechuu, baaskiila, baaskiila yaa, baaskileeta tokko qabaa. Baaskileeta tokko qaba. Baaskiila kanaan deemee biyya Dilliidha akkasitti dhaqe jechuu. Duuba gartee hoggaa mana barumsaa kana dhaqu iddoo namni itti walitti qabamu tana deemeetii uummata mootummaa kana gaafate, "Please, aniin kuni biyya Hindii ganda akkana akkana akkanarraa hin dhufe, waan hin nyaadhu hin qabu, tanaafuu osoo hayyama naa gootanii bakka tana taa'eetiin waan namni hambisees nyaachaa barnoota hayya kanaas baradhaa," je'een. Okay jaanii ni hayyamaniif. Iddoo akka gartee bakka namni itti walitti qabamu, bakka itti geejjiba irraa yaabbatanii kana kana deemee maal godha? Fakkii namaa kana dhaabbadhu jeetuma fakkii si kaasee waan callaa takka ta'u wayiin bitatu sirraa fudhataa jechuudha. Duba gartee osuma inni akkasi jiruu intala inni jaalachuu taa'u takka osoonii fi inni baadiyyaa isaanirraa deemee Dille hin dhufin, biyya Hindii ta Dillii jedhamtu tana hin dhufin. Seenaa tana keessa bakka lama jira. Bakki takka haadhaatu bakka fala itti ilaalan. Fala jechuun ni beektan, waan fuulduraa nama garii garii kan khuraafaata kijibe jechuudha. Wanni akkasii amantii Islaamaa keessatti dhorkaadha. Bakka itti fala laallatan dhaqanii haati isaa yookaan abbaan isaa jechuudha. Bakka takkatti haadhaan laaleef ja'a, bakka takkatti abbaan laaleef ja'a. Bakka falaa tana dhaqaniiti naziiba isaa kana laalanii hoggaa laaluu maal je'een namichi fala laalu kuni? Intala takka tan gartee intala qabeenya qabdu, tujjaaraa, tan biyya faranjiirraa dhuftu tanaa wajji jireenyi kee walii ida'amuu teessaa je'een, tan gartee huluulloo afuufuu beeytu. Huluulloo jechuun huluulloo ni beeytan gaata, akkana qabanii akkasitti afuufan san, akkamisa akkana jaanii ta'a afuufan san, isii tana afuufuu beeytii je'een. Duba gartee ammallee wanni isiin itti beekamtu je'een, wanni isiin itti beekamtu tan biraa lafa ooyiruu qabdii je'een namichi fala laalu san jechuudha. Okay, gurbaan kun gaa amma eega Dillii dhaqe booda guyyaa guyyoowwan irraa ta'e tokko intalti takka dhufte jechuudha. Bara 1975. Bara 1975 Shaarloot intalti jedhamtu takka dhufte. Eessaa dhufti? Biyya Ingilaand irraa dhufte. Isiin biyya Ingilaand yookaanuu achirraa jiraattuu achi osoo hin tahin barnoota isii achii fixxeetiti mee gartee barnoota isii achii fixxeetiti mee gartee ani bashannanaaf biyya Hindii tana deemuun qabaa jettee biyya Hindii tana Dillee bakka jedhaniin tana dhufte. Hoggaa dhuftuu bara 1975 akkumaan isiniin je'etti Eega inni biyya dillee tana amata 4 taa'e booda dhufte jechuudha. Barnoota isaa oofachaa jiru amata 4 eega inni taa'e booda biyya tana dhufte. Guyyaa kam dhufte? Diisambar guyyaa 17 dhufte. Diisambar guyyaa 17 dhufte akkuma tasaa wal harkanii footoo na kaasii jetteen. Harkan footoo kaasanni footoo na kaasee hoggaa jettuuni akkuma ammaa asirra gartu kana. Footoo kaasuu eegalee gurbaan kuni qoqoflaa footoo kaasa gammadaa maaliif nama biyya alarraa dhufee maal maal je'ee osuma footoo kaasaa jiru gaafii wal gaafatan jidduudhaan. Akkana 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 osoo ji'uu gaafii takka takka osuma gaafachaa jiru maal je'eeni amma yeroon nan deemu geesse please bor walitti deebinee footoo ta'e tana siif fixuun hin danda'a jeen. Okay ja'aniiti adda bahan. Eega adda bahan amma gaa mana galee yaaduu eegale. Kanuma taarika dhugaatii beeki garuu filmii hindii fakkaata. Filmii hindii wooma kana kanarraa dalaganii jechuudha. Galgala yaadaa bulee hoggaanii fi ganamtummaa ka'ee dhufu. Ganamtummaan Diisambar guyyaa 18 beeki. Diisambar guyyaa 18 walitti deebi'an amma gaagartee gaafii takka takka gaafachuu eegale. Eessaa dhuftee je'een. Ani akkanattiin biyya Ingiliz cinaa takkaa hin dhufeettiin. Inni gartee Iswiidin tana ni beekan seene. Iswiidin irraa hin dhufe jechuurraa maaliif jennaan gaafa san keessatti bara 1975 keessatti namoota biyya adda addaa jiran Iswiidin kana hin beekan Ingilizii fi biyyoota akkana kanaa malee jechuudha. Yeroo kana nin beeka je'een eessa jennaan Iswiidinii jetteen. Waaw naannawa isii hunda niin beekaa je'een dubbachuu qofaa miti. Naannawa biyya sanii hunda niin beekaa bakka bareeddurraa dhuftee je'een. Okay gaafis gaafachuun hin danda'a je'een. Ati hululloo afuufuu ni beektaa mi je'een. Hululloo jechuun tareefu inni san taammaa asirra jirtu tana. Kofaltee maal jetteen akkami beektee jetteen akkami beekuu dandeesse hululloo afuufuu kiyyaa jetteen. Okay je'eetuma ammallee osoo footoo isii kaasaa jiru ati ooyiruu ni qabdaahii je'een. Ooyiruun isii akkuma ammaa asirra gartan kana Iswiidin keessa bakka tanaa isiin ooyiruu qabdi. Akkami beektee jettee ajaa'ibdee amma kofaltee akkami beekuu dandeesse? No ani akkana akkanattiin iddoo fala itti laalan dhaqee akka gartee anaa fi ati jireenyi keenya waliin tahu hubadhee jetteen duba je'een dubanni jechuudha. Yeroo kana duba gartee isiinis gammaddee wajji deemtee ganda isaanii wajji dheeyxee baatii takka wajji ta'an Diisambar tana achumatti fixanii jechuudha. Baatii Diisambar tana achumatti fixanii eega baatii tana fixatte booda guyyaa waa xiqqootti idaattee karaa biyya isii Iswiidin deebitee jechuudha. Iswiidin irraa gaafa san keessatti akka ammaa kanatti telefoonaan dhaq dhaq takka deequma takka wal harkachuun hin jiru. Maal godhan poostaa walii barreessan. Poostaa tana keessatti osuma walii barreessanii poostaan kun guyyaa meeqa booda deemee isaan bira gahaa guyyaa meeqa booda deemee isaan bira dhufa. Namichi faala laalu immoo gaafuma faala laaluu maal je'een faana isii tana dhawii je'een. Isii tana faana dhahii jechuun isii tana jala deemu faana siirra deemii je'een. Akka faana siirra hin deemne gurbaan Kumaar jedhamu kuni maal je'eetiin si qabeenyaas hin qabu waa takka hin qabu. Amma gartee osuma poostaa walii erganii guyyaa tokko maal jettiini Shaarloot intalti jedhaniin tun maal jettiini gaafa sanitti gaa intala amma yeroo tanatti dulloomanii jiranii Shaarloot intalti jedhaniin tun maal jettiini Kumaar maallaqaan si ergaa hoottuu wal fuunaa jettiin. Mee osoo maal je'ee jettee yaadda ati isaa gartee deddeemee nyaata isaatuu barbaaddatu maallaqaan si ergaa hoottuu wal fuunaa hoggaa jetteen waan xiyyaaraatiin si erga hoggaa jetteen. Waraqaa isiitiin maal je'een laa maallaqa sirraa hin barbaadu Juhud jagartee laffaatii xiyyaaniin dhufuu fadhaa jee waraqaa deebiseef. Okay teenii gaa faranjiidhaa meegguma takka akka keenyatti addii zigaal hin godhin kaa akkana hin godhin kaa waliin hin jaanii beeyta. Okay jette achi booda Kumar itti yaaduu eegalee bishkileeta baaskileeta tokkicha isaa ka qabu ni gurguree waan footootti nama kaasu tana ta qabus ni gurguree waan takka takka hunda firraa gurra jala dhawee jechuudha. Hoggaa gurra jala dha'uu gahuu hin dandeenyeef baaskileeta isaa ni deeffate jechuudha. Maallaqa noolii waan gahuu hin dandeenyeef baaskileeta isaa ni deeffate. Laata dhiiroo maal godhuu deema gurbaan kun? Qaceelloo na hojii dhageeffadhu. Hoggaa bishkileeta isaa deeffatu amma baaskileetaan lafaa ka'ee karaa lafaatiin jira gaafa sanii karaa lafaa kana deemuu murteessee jechuudha. Mee qaceelloo dhaga'i. Karaa lafaa kana deemuu murteesse gurbaan kun. Karaa lafaa kana itti qabe. Eessarraa ka'ee Hindirraa ka'ee Delhiirraa ka'ee Paakistaan dhaqe. Paakistaan irraa ka'ee Afgaanistaan dhaqe. Afgaanistaan irraa ka'ee Iiraan dhaqe. Iiraan irraa ka'ee Turkiyaa dhaqe. Hoggaa Turkiyaa dhaqu biyyi Turkii tun hedduu takka ajaa'ibdee isa kana. Beeki ganda keessa deemu kana guyyaa takkatti yeroo dheertuu itti fudhatte yeroo dheertuu isa fudhattu kana deemaa ganda keessa waan takka takka gaafachaa kadhachaa footoos kaasaa nyaataas wooma san irraa dalagachaatiti gurbaan kun akkasitti deemaa jira jechuudha. Hoggaanii fi biyya Turkiyaa dhaqee Turkiin ajaa'ibdee maali namni kanaa cimaan kajaalalaa jecha karaa dila kana laffee jettee maal gootii fi baabura irraa kafalte jechuudha. Turkii irraa ilaa eessaa baaburan deema ilaa Oostariyaa baaburan dhufa. Oostariyaa irraa baaskila isaatiin ilaa Jarman dhufe jechuudha. Jarman jechuun iddoon amma an jiraadhu tana jechuudha. Okay, Jarman irraa ammallee deemee Deenmaark baaskilaan dhaqe. Seenaan tun seenaa ajaa'ibaati. Jaalallee isaa bira dhaquuf jecha. Laata dhiiroo seenaan tun nama isiin irra geesse. Jiraachuun ulam nama keenya keessaa isa. Okay, deemee Deenmaark dhaqe. Deenmaark irraa Iswiidiin ammoo dooniidhaan dhaqee jechuudha. Gaafa Iswiidiin dhaquu bakka isiin jirtu san deemee dhaqee akkasitti wal fuudhanii jechuudha. Seenaa jaalalaa namni gartee jaalala isaanii tana bakka ni geessi jedhee yaade abadan inuma hin jiru beeku. Garuu ammoo jabaatee jaalala isaanii tana bakka hin ga'e ammallee warra lubbuun jiru jechuudha warri ani isinii himaa jiru kuni warra lubbuun jiru duba gartee Delhiirraa lafaa ka'ee biyya Hindiyaarraa ilaa hanga Iswiidiin baaskilaan dhufe subhaanallah. Gurbaan kun wanni ajaa'ibaa barnoota isaa kachi dhaabe san eega gartee Shaarlootii wajji wal fuudhee itti fufee Iswiidiinumatti barnoota isaa san xumuratee achi booda doktora kabajaa bara 2012 amata 8 dura jechuudha. Ama 8 dura doktora kabajaa fudhate Iswiidiin irraa Iswiidiin irraa doktorummaa kabajaa fudhate jechuudha. Achi booda gurbaan kun maal godhuu eegalee namootaan akka isaa miskiina hedduutu jira. Keessaafuu biyya isaa jibbamtuu tan biyya Hindii keessa jibban san keessatti namootaan dila jiru kana kan barnootaaf carraa hin arkatin kan miskiinummaan isaan dhorkiteetu jira. Maal godhuu eegalee firii iskoolaarshiippii godhuu eegale jechuudha. Firii iskoolaarshiippii ummata kanaaf godhuu eegale. Laata dhiiroo jaalala hoggaa jennu jaalalti tun bakka guddoo nama biraa qabaachuu qabdi. Jaalala hoggaa jennu jaalalti tun kabajaa nama biraa qabaachuu qabdi. Jaalala hoggaa jennu waa hedduu of keessaa qabdi. Waliif yaaduu, waliif yaaddawuu, yoonii fi ati hiraarte si wajji hiraaruu, yoonii fi ati gammadde si wajji gammaduu. Mee jaalala gabaabsee yooniin si hime jaalala jechuun namni horii qabu horii loon jechuu yookaan re'ee hoggaanii fi warra baadiyyaatti tana beeka hoggaanii fi horiin bobbaa galee bobbaa hoggaa jennu yeroo gaara oolee dheeda oolee Horiin kun toora afaan galgalaa asriin dhiyaatte kana gala. Toora asrii boodaa kan magribni dhiyaate kana gala. Hoggaanii fi achirraa re'eettiin marratte maa jettee marratte hoggaa takka sa'aan achirraa marrate ilmoon re'ee tun akkana fiigaa afaan dheyxi, haadha tana afaan dheyxi. Shuuf, ilmoon re'ee tun wanni akkasi fiidee haadha dheyxuuf maali? Jaalalaa isii keessa jira. Ilmoon loonii tun wanni akkasi fiidee haadha barbaaddee itti dheyxuuf maali? Ni jaalatti, haadha beeyti jechuudha. Jaalala jechuun tan bineensaa fi bineensa wal beeysiftu jechuudha. Hattaa nama dhiisii bineensaa fi bineensallee walii galchite jechuudha jaalala jechuun. Tanaaf jaalalaaf bootaa qabaachuu qabdan, jaalalaaf iddoo qabaachuu qabdan, jaalalaaf kabajaa qabaachuu qabdan. Jaalala jechuu qunnamtii qofatti akka isin hin gabaabsineen isinii dhaama. Seenaa har'aan tanaa waa hedduu akka ati irraa baratte abdiin qaba. Like tuquun dagatin, akkuma seentetti like tuquun dagatin. Galatoo.